ganna bishite kana nagaanno oshi hama fammaata narra qabi isa dalganatti dhufe qaxxere kanarra darbu taasisi isa afaan hamanatti dubbachu dhufe afaan gaarii fiiti akka hin deebisuuf na taasisi kana malee immoo hawarraa abbuumam gaarii natti qabi ittiin qabi gooftaa koo atiis kunaabeeta kadhannaa kana dhagahi isa dalga namatti deemusa isa hamaa namatti yaadu saate chirratti narraa micciiri narraa micciiri hamaan kadhatina narraa micciiri jedhin qabii narraa hidi malee qursii mucaan kun ciree mucaan kun hojjetu immoo gaarii akka ta'u naa taasisi ani kun zayitiin isaa congaa irraa na gubaa jira kana malee immoo gara kadhannaan beektu abbee dhibee waan ta'etti deemaa jira Aboo maal ta'e akun nyaata fidee maal taate beeleera miti maal laati ganamaa nana lakkaftu Bari kun balleessi. Aboo suuta jedhi maal ta'e maal ta'e fata. Daddaa fi fidika dee isa yoo waara kaasai. Bakka ani kanuma bakka guyyaa guyyaadhaan biddeen jeessoo kan akka na nyaachiste miti hiree bakka gimbiitti buyyi buyyaan na godhu ati bakka anuma xaafillee bittu guyyaa tokko. Maali kun? Yaa waan jeessooti ka maal taate? Jeesso? Haa ta'u aboo fideemu. Kanuma na jeessoo akka bitee na nyaachise kanattis buyyi buyyi na godhaan gimbiittis maamii godha. Aadiraa na rakkisiita. Baay'ee nama ajaa'ib dhugu waan ishaa ta'u waan handa fi naaf qopheessan beeyladha. Firiyaa maaliidha? Silaa ciccireef itti biddeen saasan osoo maal nyaanna kaamma silaa dhume. Gocha nyaata aboo maaliif nyaatiidha? Aboo kaatti godhi maal qicinii maal fakkaata dhiiroo kana? Baraa furguuggee gajjadhaa dabarsoodha inuma nyaanna malee maal goonare? Kan deebisee kaa barbaadaatti. Maqaa kana? Amma bakka hin kalanna bakka. Naa barbaachiseetaa. Sartanii bakka hin kalanna. Maalaayi? Asheeri bakka maaliif maaliif asaatiin? Aboo mucaa kanaa ishii jedhi aboo kadhattu. Eessu? Yaa waaqayyo. Zarraam. Diin kana nuuf eebbisi. Diin kana nuuf eebbisi. Ishii bakka kana. Maalif maatii balleetamoo? Kaadhaa dushaa maal ta'e? Narraa wadhama raadatti timbe. Meeshi? Timbe. Daa waaqayyoo mufta maaddii kana eebbisi. Diin kana nuuf eebbisi. Dhiigatti nuuf eebbisi. Neebbisa nuuf. Nuuf eebbisi. Aboo mannaa qabaa hin nyaatu. Maalif akka saalaa qabu? Gaarii miti waan akkasii. Maal waan jedhan jedhama. Akka buna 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 dhiin malee kana nyaadhu. Iisi kaa. Sini dah undang. Kalesa. Aboo nyaatu kaleessa bitanii sun yeroo mana kiraa barbaadu sun. Koy ani barumti namumti bara kanaan maaluma dhaan jedhe mana kiraa amma luka laman gashine kumaa dhibba shan isaanuu qoxaarii bishaan si kaffala maal jechuudha kaakun bari nagaa miti moo nama gaddisiisu. Maal goona gaa baraa murtuutti ga jedhee jalli arboodhaan qassannee moo yoo nu dabarsee. Barichi darbannee tu darbuuf deemu. Kana baay'ee nama ajaa'ibu akka maal jechuudha kana jiraachuu hin dandeenye. Kenni maannis waan tokko jiraatu maan kan yaadu kun. Sukkaara sababa caccabaa kennanii ofii isaanii sadi guddaa kun safuu. Fidime. Fidime haa. Qursii keenyaaf. Wuuy. Nama gubeerutti maal taanuun. Maal ta'e diina laala. Shaayin nama gubee beekamu? Waata. Naani koo nama bara kanaa jiruuf akkamitti dhaloota gaarii akka uumame baay'ee na ajaa'ibaa jira. Na gaddisiisa.
ወቴ ቡዳን ጃለት ድዌ ዳፍቄ ፍዳ ይዛን ሞሲ ኢየሱስ አኒ ትገበሉ ደም ለሰት ግምቢ አንኑ ግምቢ ወሊ ወሊ ትንቡሳው ደሙና ዲናኑመ ዲጋያ ማምዘ ቶያና ዘለት ማልቆ ነው ደም ማለት ነው ጎሩምቤ ግን ቆረቡ ኮንሺ ሰገለ ማልጋት ነው በቃስ ጋር ማልታቴ አልገጁ ቢት አባንኬ ታለ ወይ አባንኬ ወርሻ ታለ ከሰው ጀዘ ደሞ ፍሬ ነው ለብዩ ዘረሰ ማለት ማቀን ነው ትሬ አይ አራ በበና ስለ ወንቱን ምን ወደድርት ይባ ያሪ ካካሲ ጋ ማለት ሲኝ ደረሰ ራኒ መጋዘን ናምኒ መጋዘን ሚዳኒ ወልት ቀበጀና መጋዲ ደቢ ዘብቱ ቱኩ ደወልት ይበና ሄሎ ቡቺ ጅርታ አይወና አከም ጅራ ገበና ይስራ ፈጋቻ አላለታ ያሲያዳ ሲኒ ፓቻሪ ወረባ ሲ አከይ ሞረት ነጋማል ጅረት በናት ነጋማል እንቀባ በበና ደስ ይገልከደ ወራው ጀራ ሞበና አፍሮና ኩዳዋን ዛምቤ ያሩም ዛበጌ ዲጋዋን አንድራማ ይተረጃለ ስታረ ጊዜ ነፈኖሞ ንጋ በቃሮ ሎት ንብስ ይበቃ ያን ፈሊ ሲምበሪ ሰም ወዮ ዲኖባና ለባሊን ቆይ ያለ ወደይ ፓወር ፋንም ብለ በቃ ዝረገው ማን ጅራ በእናት ምማቱ ነረያ ማን ጅርወላ ያለ ለጌቦ ምሪም በቃ አከሉቡ ጎዲት ላይ እንዲያለ ወንኔ ቦከሰብ ወንኔ ኮቲ ሰጀር ተራብለ ሆድሙ አበ አባንደ በሬሲ ደወለኝ ማልማን ጎረንጂ ደም ንሙጫ ካና አባንደ በሬሲ ደወለኝ አይው ደወለ ያወናል ወዮ አይው ዊቹ ኩ ዊቹ ዊቹ ሄሎ አከማ ዊሰቦን ቶርሞ ድርታል ቤኩ ሲብጅራ ባናዲያን ጅራ ጅሬ እንደበራ ሲደብይበናል ሲ አከይሞት ማላ በበናት ዲፕነኬ ድዌራ ገጭ ዝር በማለ ጅረ በናል ታንስ ያለ ኡፍ አፍምረኒ ራባ ፈቻ ከበባይ ቀጣምሪ ሲኑ ፈበርሽ ያዘ ማልኛ ደበና ያለኛ አለኝ ቅፊ ወደንቲ ፍሬያው ይኩን አጅርታብሩ እሺ በቃይ ምበል ልቤኩ ወንኔኩ ልቡኩ ሲብጪኩ እንዴ ወጣየውለ ወኔ አንጀሩ እንደኔ ማን እናምን ከስተከስቲ በከተኮቲ አይማባል ጉራሳይ ንኩውኝ ጀረማኒ ካን አን ጉራሳይ ከሰነኩ ንዋል ማሩ ካናሲና ኦፊስ ካናስ ቡቸ ካናስ ኬሰ ያተ አይማከኛ ታኛ ተነጭፌ ጮንጋራንኮ ዳፉ ጉ ጃሪ ባል ወጂን ቀብዶ አቤት ማልት ከሸዋይ ኮከ አንማ ጀቻን ጅራ ባሪያጂ ኬ ጀዱጋ ማልት ይላለ ተሪማ balle mali bahase balle malla toko ingesu toko toko ferami miu malla yani yadake ni malto ni malto gachi yone latika chemu ani
Ciao, bye bye.